Ashama akkam jirtu barattoota. Egaa nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Anuu maqaan koo Ashannaafi jedhama. Egaa barattoota akkuma beekamu tiitooriyaalii kana kan isiniif qopheessu Haramaayaa Yuunivarsiitii irraa. Egaa yeroo darbe herreega kutaa 7ffaa boqonnaa 5 barannoo 1ffaa jalatti barannoo 2ffaa jalatti amaloota roga-arfeewwanii fi akkasumas immoo ijaarsa isaanii gadi fageenya waliin ilaalleetota jirran har'a ammoo ijaarsa fi amaloota pareeloogiraamii kan waliin ilaallu ta'a. Egaa barattoota pareeloogiraamii jechuun roga-arfeedha jettanii naa qabachuu hin dandeessan. Osoo gara hiikoo yookaan ammoo diifinishinii isaatti hin deemin pareeloogiraamiin danaa diriiraa roga 4 qabu jettanii fudhachuu hin dandeessu. Pareeloogiraamii jechuun danaa diriiraa roga 4 qabu jettanii fudhachuu hin dandeessu jechuudha. Kanaafuu hiikoo isaa bira hoggi deemnu maal jedha? Roga-arfeen jedha. Kanaafuu maal argisiisa asitti? Pareeloogiraamiin kun gosoota roga-arfee keessaa isa tokko ta'uu isaati. Garuu ammoo amala of danda'ee fi ijaarsa of danda'e qaba. Kanaafuu roga-arfeen cimdoolii rogoota fuullee lamaa wal tarree ta'an pareeloogiraamii jedhamu. Egaa barattoota rogoota walii fuullee jechuun rogoota wal hin qaxxaamurre yookaan ammoo fuullee walii irratti argamanii jechuudha. Kanaafuu roga-arfeen cimdoolii rogoota fuullee lamaan wal tarree ta'an maal jedhama? Pareeloogiraamii jedha. Roga walii fuullee jechuun fakkeenyaaf rogni aadaa kun fuullee roga baacaati. Akkasumas immoo rogni ba'aa kun fuullee roga caadaati jechuudha. Sababni isaatis wal hin qaxxaamuru. Rogoota akkasii rogoota wal tarree jechuu ni dandeessu. Garuu ammoo asitti pareeloogiraamii keenya ibsuuf cimdoolii rogoota fuullee lamaa wal tarree yoo ta'an pareeloogiraamii jennaanii jechuudha. Akkasumas ammoo pareeloogiraamii ijaaruuf danaalee pareeloogiraamii ijaaruuf meeshoonni isin barbaachisan kan akka sarartuu, pirootiraaktera, cimdii koompaasiiwwanii fi GSP yookaan ammoo sooftiweerii ji'oomeetirii iskeetpeed jedhamu qabaachuutu isinirraa eegama jechuudha. Egaa barattoota fakkeenya kana ni hojjenna. Garuu ammoo san duratti wanti ijoon isin beekuu qabdan tokko hin jira. Innis maalinni amaloota pareeloogiraamiiti. Kanaafuu osoo fakkeenya kana hin hojjetiniin duratti amaloota pareeloogiraamii kana yaa waliin ilaallu. Amala 1ffaa rogni fuullee pareeloogiraamii lamaa wal qixa. Rogni fuullee pareeloogiraamii maalinni wal qixa. Roga fuullee jechuun hoo maal jechuudha? Roga fuullee jechuun hoo maal jechuudha? Silaa rogni fuullee pareeloogiraamii lamaa wal qixa jettanii qabachuu osoo hin taane roga fuullee jechuun rogicha kamii isa jedhu beekuu qabdanii jechuudha. Roga fuullee jechuun roga fuullee isaati irratti argamu. Fakkeenyaan isitti argisiisu. Rogni kun fuullee roga kanaati. Kanaafuu roga fuullee jechuun rogoota waliif fuullee irratti akkasumas immoo rogoota waliif tarree ta'an rogoota akkasii maal jennaani? Rogoota fuullee jennaanii jechuudha. Akkasumas immoo rogni kun maalinni fuullee roga kanaati. Garuu ammoo rogni kun fuullee roga kanaa ta'uu hin danda'u. Kanaafuu rogoonni fuullee pareeloogiraamii lamaa wal qixaa ta'uu beekuu qabdani. Amala 2ffaa amala 1ffaa qabattan jedheen abdii qaba. Amala 2ffaan ammoo rogoonni fuullee pareeloogiraamii wal tarreedhaa jedha. Rogti fuullee pareeloogiraamii tokko pareeloogiraamii tarii danattiin iskuweerii reektaangilii isin jalaa fakkaatti pareeloogiraamii jedhaatu qabadhaa kun. Rogti akka barbaadees ta'uu danda'a. Garuu ammoo wanti ijoon isin beekuu qabdan roga fuullee jechuun kam jechuudha. Akkasumas immoo roga maddii jechuun maal jechuu akka ta'edha. Kanaafuu rogoonni fuullee pareeloogiraamii wal tarreedha. Wal tarree irratti argamu. Kana jechuun rogni kun tarree roga kanaati. Rogoonni fuullee pareeloogiraamii waliif tarreedha jechuudha. Amala
sadaffaa bira hoggii dhufnu ammoo kofti fuullee pareeloogiraamii wal qixaadha. Egaa barattoota hanga ammaattu waa'ee fuullee yookaan ammoo maddii waan jedhamu kana roga kamtu fuullee roga kamiiti akkasumas ammoo roga kamtu maddii roga kamiiti waan jedhamu gadi fageenyaan akkasiin beektan barbaada. Kanaafuu roga fuullee jechuun maal jechuudha? Roga fuullee jechuun mee pareeloogiraamii tanaas irratti waan tokko waa'ee roga fuullee fi kofa fuullee isin haa jedhu waan tokko. Roga fuullee jechuun roga faallaa isaati irratti argamu. Amma fakkeenyaaf rogni daan kun roga kanaaf faalladha. Akkasumas ammoo fuullee isaati irratti argama. Maal jechuudha? Kun achitti galagalee jira. Kun immoo achitti as galagaleetu jira. Kana jechuun waliif faalladha jechuudha. Garuu ammoo maal inni wal fuullee irratti argamani. Kanaafuu kofoonni fuullee lamaan pareeloogiraamii maalidha? Wal qixa. Kofoota maddii hin jenne asitti garuu kofoota fuullee kofoonni fuullee lamaan wal qixa ta'uufi beekuu qabdan. Kana yeroo baay'ee irra deddeebi'eetu isinitti himuufi qabachuu qabdan dirqama. Sababni isaatis yoggaa kana hin qabanne gaafii kam hojjechuu hin dandeessanii. Amaloota pareeloogiraamii sirriitti gadi fageessan qaaccessitanii beekuu qabdanii jechuudha. Kanaafuu akkasumas ammoo roga fuullee jechuun ammoo roga waliif tarree ta'e yookaan ammoo rogoonni wal hin qaxxaamurre rogoota waliif fuullee jedhama. Fakkeenyaaf rogni daa'aa fuullee roga caabaati. Kanaafuu rogoota waliif fuullee jechuun rogoota wal tarree ta'anii akkasumas immoo rogoonni wal hin qaxxaamurre rogoota akkasii maal jennaani? Rogoota waliif tarree jennaan jechuudha. Kanaafuu rogoonni walii fuullee kunniin illee maaliin dheerinni isaanii wal qixa. Fakkeenyaaf rogni daa'aa kun wal qixa roga caabaati. Asitti osoo 4 isinii kenname tokko yaada tokko keessa osoo hin galin dheerinni kunis 4 ta'uu isaa. Kun tokko isinii kenname dheerinni isaa kunis tokko ta'uu isaa beekuu qabdan jechuudha. Sababni isaa amala isaati irratti maal nuun jedhe dheerinni rogoota walii fuullee lamaan pareeloogiraamii wal qixa waan jedheefu kanaafuu dirqama lamaan isaa isinii kennamuu hin eeggatinaa jechuu barbaade kanaan. Amala sadaffaa ammoo yoggii ilaallu amala sadaffaa waliin ilaalletu jirra. Waa'ee kofoota fuullee akkasumas immoo waa'ee kofoota maddii haa ilaallu. Waa'ee kofoota maddii fi kofoota fuullee gadi fageenyaan hubadhaa isiniin jedheen jira. Kanaafuu waa'ee kofa maddii immoo yoggii ilaallu kofti maddii lamaan pareeloogiraamii kofoota hirkoodhaa jedha. Kofa hirkoo jechuun ida'amni kofoota lamaanii isaa yoo meeqa kennanii jedha? 180. Kofootni maddii jechuun kofti lamaan ida'amni lamaan isaanii meeqa kennuu qabanii? 180. Akkasumas ammoo kofa maddii jechuun kofa waliif maddii ta'e yookaan ammoo kofa waliif fuullee hin taane kofoota walirratti hirkatan. Kofoonni akkasii maal jedhaman? Kofoota waliif maddii jedhaman jechuudha. Fakkeenyaaf kofa maddii jechuun kofti daan kun maddii kofa maaliiti? Kofa aati walitti hirkatanii jiran hirkoo isaati irratti argama. Akkasumas immoo kofti daan kun caaf maalla waliif hirkoodha. Garuu ammoo kofti daan kun uttaalee dhufee kofa baaf hirkoo ta'uu hin danda'u. Garuu ammoo fuullee ta'uu danda'a jechuudha. Kanaafuu kofoota waliif maddii jechuun maal jechuudha? Kofoota waliif fuullee jechuun maal jechuudha? Wanta jedhamu sirriitti beekuu qabdanii jechuudha. Kanaafuu kofoonni waliif maddii lamaan pareeloogiraamii maalinni waliif hirkoodha tokko. Lammaffaan immoo ida'amni isaanii maaliin meeqa? 180. Kana qabadhaa. Kanuma iccitiin isaa. Kan biraa ammoo sarbiiwwan pareeloogiraamii tuqaa walakkeessa irratti wal qaxxaamuruu jedha.
Egaa barattoota rugarfeewwan irratti waa'ee sarbiiwwanii gadi fageenyaan isinitti himeetoon jira. Sarbiiwwan jechuun maal jechuudha? Sarbiiwwan jechuun sarbii jechuun sarara dhaabbataa kofa lamaan kofa walii fuullee lamaan walitti maal godhu? Walitti hidhuudha. Kanaafuu sarbii jechuun sarara kanaa sarara dhaabbataa kofa kana hanga kanaati. Qabxii oo tuqaa kanarratti tuqaa walakkeessa irratti wal qaxxaamuru jechuudha. Fakkeenyaaf iddoon kun maal inni? Iddoon kun walqixa dheerinni asii fi hanga asii jiruuf asii fi hanga asii jiru walqixa. Sababni isaatis asitti tokko isinii kenne taanaan dheerinni kunis tokko jettanii qabachuu dandeessu. Tuni takka isinii kennamti taanaan tunis takka isinii jettanii qabachuu dandeessu jechuudha. Kanaafuu sarbiiwwan pareeloogiraamii tuqaa walakkeessa irratti akka wal qaxxaamuran ilaalletoo jirra jechuudha. Kanaafuu waa'een pareeloogiraamii hubattan jedheen abdii qaba. Akkasumas ammoo mee fakkeenyatti tanarratti hundaa'uudhaan ijaari jedha. Ijaaraa isin rakkoon qabu. Asitti immoo wanti isin beekuu qabda waan tokko waan jiruuf waan isaa san waan xiqqoo raafilii waan tokko isin yaa jedhu. Egaa barattoota roogni kun meeqa isinii kenname? 65 isinii kenname. Duratti maal waliin jenne? Rogoonni walii fuullee lamaan pareeloogiraamii waliif rogoonni fuullee pareeloogiraamii lamaan maalidha jenne? Walqixa jenne. Kanaafuu asitti maal jechuu dandeessanii? Rogni daa kun rogni daa qixxeetaa roga faatiin walqixa jechuu hin dandeessu. Kanaafuu 65 kunis meeqa? 65. Roga kanaaf asitti stiil kun 65 isinii kenname. Kunis 65 ta'uu isaa beekuu qabdani. Asitti ammoo 115 isinii kenname. Asitti meeqa ta'uu qaba? Asitti 115 ta'uu qaba. Sababni isaatis rogoonni hirkoo lamaan pareeloogiraamii 180 waliin jenneetu turre. Kanaafuu 65 ida'uu 115 meeqa? 180. Kanaafuu rogni iin kun 115 eega ta'e kunis dirqama meeqa ta'uu qaba? 115 ta'uu qaba. Kana wajjin walitti hidhamee too meeqa nuuf kennuuf? 180 nuuf kennuuf. Kanaafuu asitti wanti beekuu qabdan tokko rogni kun 65 yoo ta'e kunis 65 ta'uu isaa. Kun 115 yoo ta'e kunis 115 ta'uu isaa. Akkasumas ammoo rogni waliif hirkoo lamaan tun yoo walitti hidhaman 180 nuuf kennuu isaa. Kan biraa ammoo dheerinna isaati. Waa'ee dheerinna pareeloogiraamii yaa xiqqoo isinitti himu. Ammasitti dheerinni asitti 6 nuu kenne. Achitti yoo deemtanii too ilaaltan 6 seentimeetira nuu kenne. Asitti immoo 4 nuu kenne. Kanaafuu rogoonni fuullee pareeloogiraamii lamaa maal jenne? Walqixaa jenne. Kanaafuu rogni daa'ee kun fuullee roga gaafaati. Kanaafuu meeqaree kun 6 seentimeetira. Kan biraa ammoo rogni eefaa kun fuullee roga daagaati. Kanaafuu kunillee asitti meeqa? 4 seentimeetira. Kanaafuu barattoota akkatti hubachuu ni dandeessu jechuudha. Egaa barattoota har'aaf isinitti hin baay'isu asuma irratti kan nu ga'u ta'a. Garuu viidiyoo kana yoo jaalattan sabiskiraayibii, sheerii fi akkasumas ammoo koomentii jalatti waan isin hin galle keessattuu wanti ijoon isin gaafachuu barbaadu tokko wanta isin hin galle kamuu koomentii jalatti naaf barreessaa. Ani immoo koomentii keessanii irratti hundaa'uudhaan irra deebi'eetoo haala ifa ta'ee fi haala kana caala isinii galuu danda'u isiniif hojjechuu hin danda'a. Kanaafuu koomentii jalatti mee iddoo akkanaatti nuun galle iddoo san irra nuu deebi'e yookaan ammoo barumsi isinii hojjetamu kan biraatis yoo jiraate barumsa akkanaa chaaptarii akkanaa naaf hojjedhu jedhaatoo na gaafachuu hin dandeessu koomentii irratti. Sanirraan kanaaf immoo sabiskiraayib sheerii godhuu keessan hin dagatina. Yoo dagattanis ammoo godhaa kinoo isin yaadachiiseen jira. Egaa har'aaf nu ga'a. Nagaan naaf tura. Baay'een isin jaaladha. Galatooma.